Ani yaalamuu dandeessu moo yaalamuu Akka isin dandeessu yaadamu. Jechuun yaaliin si gaafachuu Yaalamuu ni dandeessu. Rakkoo dila kana maal dhoofista qoy? Rakkoo dila kana na dhoofista illee hin seene beekte. Maal dhoofista rakkoo Waan dila si kana? dhoksiif hin qabu. Inshallah waan na barbaachisu waan si bira dhaabbachuu danda'uun fiiza nattu sii baasa, fiizaa kennattu siif dalagsiisa. Maallaqa guddaa na gaafate dooktarticha kiyya. Maallaqa Yaalamuu ni dandeetti. Garuu immoo dhibeen isii kun hedduu nama yaaddessa. Dhibee as keessatti yaaluu hin dandeenye jechuudha. Biyya alaatitti yaalamuu isii barbaada. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, abbaa hiyyeessaa. Amma taatu ejjiti yaa'u likkitti waraqaa naa laaluu dadhabde. Allah. Yaa Rabbi. Firoomsaanis naaf hin dawwalle, guyyaa 3 waliin agarre, dhibee tiyya yeroon natti deemaa jirti. Yaa Rabbi, ati firoomsaadhaaf hin dawwalame. Doktor, haajaa wayii si gaafachuu barbaade. Haajaan tun jiyyoon si bira yaalamtu turte, jaalallee ni fakkaata. Sumayyaa. Sumayyaan si bira yaalamtu turte. Sumayyaan yeroo itti bira yaalamu turte. Akkamii, haala kam keessa jirtan isin, akkamii itti hin cabne? Isiin nama dhukkuba. Barnoota waliin, amma barnoota waliin beektee itti ulfaate. Baradhaa jira naaf himte. Barnoota jirti. Istoorii isii hunda hedduu takka keessa quba qaba. Hello. Wayii firoo. Barnoota si jabaate, maal taatee dhabamte? Haajaa wayiitiifin si barbaade, na bira dhufuu ni dandeessaa? Aye. Aye. Aye, daqiiqa 5 siin eega, homaa rakkoo hin qabu. Aye, dafi na bira gahi tartakka. Dhimma hatattamaatiifin si barbaade. Aye aye. Hedduu takka nama yaaddessa. Kanaafuu ni fayyiti, abdii muratini. Barumsa isii ittuma jirtiimi. Barumsa turte, barumsallee ni barachuu dadhabdee, xiqqoo sa'a dura barattee galtee barumsalleedha. Kanaafuu dhibee isii tanaas gaafachuu dhufamee ifa maal? Takka rakkoo hin qabdu. Dhibeen isii takka rakkoo hin qabdu. Anumattu yeroo hedduu qorsa kennaafii ture. Kanaafuu amma dhibee isii irraa tana maal gaafachuu barbaaddeeti? Moo dawaa isii Ani yaalamuu dandeessu moo yaalamuu Akka isin dandeessu yaalamu. Jechuun yaaliin si gaafachuu dhufamee. Yaalamuu ni dandeetti. Garuu immoo dhibeen isii kun hedduu nama yaaddessa. Dhibee as keessatti yaaluu hin dandeenye jechuudha. Biyya alaatitti yaalamuu isii barbaachisa. Kanaafuu dhibee isii biyya alaatitti yaalamuu barbaachisa. Akkas biyaansi maallaqa 700,000 barbaachisa jechuudha. Biyya alaatitti yaalamuuf maallaqa qarshii 700,000 barbaachisa. Kanaafuu inshaallah abdiin kutatini, inshaallah Rabbi jennee ni yaalamti. Dawaan kenneefii ture. Hanga ammaatu silaa itti cimaayyuu qorsa an kenneef sanitti fayyadamaa jirti jechuudha. Itti fayyadamaatti jirti. Garuu immoo amma yoo irra deebi'ee ilaalu dhibee isii kana as keessatti yaalamuu hin dandeenye, walumaa galatti biyya alaatitti yaalamuu isii barbaachisa. Biyya alaa yaani ma fayyite jechuudha. Ni fayyiti, ni fayyiti, ni fayyiti, ni fayyiti, shuurii ni fayyiti, biyya alaatitti isii yaalamuu barbaachisa, ni fayyiti. Kanaafuu saffisaan akka isiin tun fayyituuf jecha maallaqa kanaan 700,000 qopheessitee akka gara safartee karaa biyya alaatitti. Saafattu isii barbaachisa jechuudha akka daftee yaalamtu osoo itti hin cimin ammas osoo itti hin cimin akka daftee yaalamtu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu akkanuma isin jechuu barbaadaati. Hii doktor galatoomi rakkoo hin qabu. Ani eegata ita maallaqa eegata aletti yaadaniisi. Inshallah. Osoo isin si bira dhufte du'aa isin barbaaddu fi kana kana kan Haya. jee Rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Galatoomi. Haa rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu. Hindi biyya si biratti atillee nagaan na. Yalla nagaatti. Eenyu? Seeni banaadha. Seeni. Firoo koo siititu dhufe. Kottu see. Nagaami. Hagattaa'e. Nagaa akkamiiti? Qo'achuuttiin jira xiqqoo. Barumsaan natti ulfaate. Nagaami. Gattaadha. Fayyaadha. Gaarii. Akkam jirtaati? Akkamitti? Nagaa wallaahi. Barumsaa hojii. Bareeda wallaahi waan jiru. Akkamitti barumsa? Barumsaa fi hojiin sitti ulfaate guyyaa sadi sin agarree ture bara. Xiqqoo natti ulfaatee saniifuu siifillee bilbillee xiqqishoo mashquulaa ture biiziin ture beeyte. Ayya. Sanumaafuun siifillee bilbille dhiifama kaa'e. Akkam jirta? Homaa rakkoo hin qabu. Alhamdulillah. Maal keessa Gaarii jirta? qo'achuutti jira. Ayyee. Taa'utti. Barnoota ittuma jirta moo dhaquu jirtaani? Barnoota dhaquutti jira. Ayyee. Sin agarre beeytee dhiyoo tana biyya dheengadda sin agarre. Sumayyaati akkamitti fayyaan kee nagaa qabdaati? Doktora birallee deemeetiin jira beektaa? Doktara maali? Doktora waan ati na dhoositellee beektee gaafadheetiin jira bira deemeeti. Rakkoo dila kana maa na dhoosite qo'e? Rakkoo dila kana na dhoositellee hin seene beekte? Maa na dhoosite rakkoo Waan dila si kana? dho'isiif hin qaba. Har'a akka nama tokkotti ee dhugaadha ol caalanna. Garuu ammoo yoonii fi dhukkuba kiyya rakkoo tiyya guddoo tana yoonii fi hubatte booda na dhiistee deemtaa waan jiru yaadeeti si galte. Naan himtu ree rakkoo dila kana rakkoo walumaan qabata namni. Rakkoo keessaa beetuma bal'oo baa beetee namni isaa kanaafuu maa na dhoosite meeti? Na dhoosuu hin qabdu. Si dho'isuun koo hedduu dhiifama naa godhi. Garuu ani jireenya kiyya keessatti akka iccitii mataa kiyyaa sin dho'isine. Garuu wanti sun waan ulfaattuu waan taateef adda ba'uu mala, na dhiistee deemuu mala. Maaliif fiifiin garaa kiyya hedduu baasaa geetiitiin si dho'ise waan ta'eef. Akkamiin narraa dhoofattamee kalaasati? Rakkoo irraa dhoofachuu qabna naa beeti. Baay'ee garuu dhiifama hundaa ta'e. Akkamii biyaan naa yaani rakkoo teenee himachuu qabda malee rakkoo tee waan hin qabu sittiin himachuu qaban. Malee si dhor yaani sirraa dhoofachuu hin qabu rakkoo tiyyaan garaa keessa sirraa hin qabadhu rakkoo waan hin qabu. Eenaaf gala. Tana walii qabna yaani naa beete akkana jaatti yaabde tanaati. Eenaaf gala garuu. Doo akkamiin na dhoofsi taa'u mee rakkuma tanaa bade. Naaf gala dhiifama naa godhi. Eenaaf gala. Warri kiyyallee rakkoo dilaa itti madheetiin naa beekuu dhabe. Warruma akkamiin qaba isaanii kun. Warra rakkoo nama hin baafne. Warra rakkoo nama hin baafne warra rakkoo nama hin baafne maal lamaa godha remee addunyaa kanarratti. Rakkoon qabu warra ifiitis obsaan injifatanii obsaan injifadhu. Saniifuu amma xiqqoo dhibeen tiyyatuun za'aan deemaa jirti. Dooktarticha kiyya dhaqee gaafadheetiitiin ati yeroo muraasa takkaa si hafe yeroo muraasa hanga kanatti yoonii fi wallaanamtee mabtii harkachuu baatte yaani karaa guddaa irra siin bu'aa dhukkubni kun duunni malaa. Dhugaatuu gisa akka rakkoo guddoo kana narraa dhoofattu mee akkami mee akkamaa ta'u iyyee warra kiyya taatu naa beeku dide warra maal akka qabuutu hin beeku wallaahi obsee dadhabe warra kiyya kana waa meeqaan obse wallaahi sumayyaa anumaa jecha obse kalaatillee waa hundaafuu miti. Inshaallah obsi abbaa kan keetis rabbiin garaa nuuf laaffisa. Gaafa meeqaan barra gaafa meeqatti dhaqeeti rakkoo meeqatti himadhee na yalaa dide beekte obsaa ooluun hin dadhabe haa sumayyaa tiyya natti naa irratti illee. Ammaa rakkoon qabu ati obsii waan ittiin jedhamu. Barnoonni na xiqqoo waa'ee dhibee sanirraa ijjati yaanis waa hedduu laaluu dadhabeetiin jira. Maallaqa guddaa na gaafate dooktartichi kiyya. Maallaqa guddaa akka malee maallaqa guddaa maallaqa 700,000 gaafate. Hedduu ulfaatu wallaahi. Kanaafuu sumayyaa tiyya doktorri ani maallaqa guddaa si gaafate jechuudha 700,000. Saniifuu mana doktora ni beektaate. Mana isaa. Akka lakkoofsa manaa naa kannettiin. Si kannee turee lakkoofsa? Saniifuu amma mana isaa bira deemteeti hangaan hangartee warra kiyyaan hin gaafadha, abbaa isaa dhaqeetiin gaafadha. Saniifuu Sumayyaati hin boo'iniiti. Hangaan gartee anis maallaqa jaayisa, maallaqa hangattu wallaan sun jaayisa godhattu, jaayisa godhadhee si deebi'u. Kanaafuu hin boo'ini, walitti deemna. Doktora bira dheeyxeetis waqtii hangana fudhatu, baatii 1 moo baatii 2 dheeyxee naa gaafattee akkasitti deebi'atis bira insha Allaahiti. Hin boo'ini kanaattee. Hin boo'in, karaa garaan hin danda'u beekteen. Hin boo'in, akkanaatti kana hin deebi'e insha Allaahiti. Doktora bira dhaqiiti naa gaafadhu waa hundaaf. Maallaqa hangaan hin jaayisa godhadhu, maallaqa kana qopheeffadhu. Saniifuu atillee geessee gaafachuu qabda. Jalaa deemee nageessa nama maa yaadi, hin deebi'e. Doktora bira dhaqa. Nagaa doktor. Akkamii Sumayya? Akkamii? Nagaami? Fayyaa. Akkam jirtu? Nagaa keeti? Akkamii? Akkamii? Nagaa? Fayyisee akkam sitti jiramee, dhibeen keessuun sitti caalumamee, haala kam keessa jirta? Dhibeen kiyya sun wallaa nama na gargaaru si biraa dhabuudhaan baay'ee dararamaa jira. Hiriyaa kan koo kan ammoo wal fuudhuuf deemnu dhibee kanaaf jee hedduu na wajjin dararamaa jira. Saniifuu amma yeroo hangam takkana fudhata deemee wal'aanamuudhaaf, yeroo hangam takkanaa kennita? Yeroo siif kenna. Inshaallah ji'a 2 fi ji'a 1f ji'a 2 jiddutti inshaallah biyaansi guddatee hanga ji'a 1, yani ji'a 1 irra hanga ji'a 3 siif kennaan, yeroo ji'a 1 irra hanga 3 siif kenna. Inshaallah abdii murini, abdii kee rabbumarra kaayii, ni fayyita. Anillee inshaallah waan na barbaachisu, waan si bira dhaabbachuu danda'uun fiizaa nattu sii baasa, fiizaa kennattu siif dalagsiisa, homaa hin yaadini. Kanaafuu ji'a 1 hanga ol guddatee biyaans hanga ji'a 3 jiddutti sirreeffadhu waan ta'e inshaallah kara biyya alaatitti si oofne jechuudha. Achitti ni yaalamta, inshaallah ni yaalamta sin jechuu barbaadeeti. Barnoota wajjin dhibeen kun hedduu natti ulfaatee jira. Yaa doktar, hanguma dandeessanitti na hatattamsiisaa. Akkaan dafee deemee wal'aanaa. Inshaallah kun dirqama kiyya, waan jiruun si bira dhaabbadha. Hin yaadin, hin yaadin, ni fayyita Sumayya. Hin yaadin inshaallah. Ayya ayya, rabbi si haa fayyisu. Ani gatti. Yeroo mucayyoo tana dhibeen isii tun hedduu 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 takka na yaaddessiteerti. Hedduu na yaaddessiteerti. Yaada keessa na galchite. Inshaallah anillee hangan qabuun inshaallah bira dhaabbachuu qaba, dirqama kiyyaa, obboleettii tiyya waan taateef inshaallah hanga jirtu takkaan anis bira ni dhaabbadha.